Jireenya dhuunfaa keenya jiraachuu yoom dadhabne heebee sababaa toluu jenne jireenya keessaas baane akkanaa lamnes qabna mul'anni keenyas fagoo ifaajeen keenya har'a ija malee naftu hoo. Sabaa kuni. Jiruu keenya dhiisnee kan waloo filannee hiriyyaa fi ollaa qabnurraa fo'amnee gochaaf jecha diinaa kan firaa sobsinee kaayyoo milkeessuudhaaf akka taanus taanee bee mul'ata qabnaa fi dhugaaf kan gubannee kaayyoon qabaafanii hidhadhees gubadhee akarratti cichii dhugaa milkeessitaa maalumaa dadhabaa humni kan mul'ata guddisiiti yaadii ifa guddaa gartaa dukkanaa jijjiiruuf dammaquun furmaata haala yeroof jettee abdiin kutaatinii obsaan tarkaanfadhoo ni darbaam rakkoonii ofirratti amanii deemee fuuldura kee yooraa taate naftuu bu'aa buusta malee atumti jabaadhu itti hojjedhu malee yooraa taate naftuu mul'ata qabaatte yooraa taane namnu mul'ata qabaanne. Mul'atan murannoon kaanii Maartin Luuter Kingii mirga gurraachota falmuun milkaa'anii daandii baay'ee fagoo deeme Mandeellaanii kan bilisoomanii Afrikaa kibbaanii fakkeenya godhadhu Aljeeriyaanotaanii riphee loltummaanii ofiin of bulchanii jaalle baarootumsaa dhaaba hundeessanii jaalalee moogiltuu waboo gadhaabanii akkasuma miti kaayyoo milkeessuunii gufuulee mul'ataa obsaan darbaniiti yoof kennan malee tolan milkaa'anii yoof laatan malee tolaan hin tolanii of jabeessan malee tolan milkaa'anii of jabeessan malee tolaan hin tolanii of jabeessan malee tolan milkaa'anii tolaan hin tolanii. Sabaa kuni mul'ataan ka'an warri mul'atanii mul'ataan ka'an warri fagaatanii mul'ataan ka'an warri mul'atanii mul'ataan ka'an warri fagaatanii mul'ataan ka'an warri mul'atanii mul'ataan ka'an warri ol ka'anii.